halkan edaa egaa akka biyya kanaatti yookaan akka Itoophiyaatti roobaa bulee Finfinnee fi naannoo akkasumas immoo dheengadda walgayeetoo jiraattonni jechuudha jiraattonni walga'anii naannoo Somaaleetti kadhaa godhaa turanii kaleessa achi baay'ee roobeedhanii baay'ee gammadan naannoo gaara Kaaramaraa jedhamee beekamu yookaan Karaamaraa jedhamee beekamu kana roobee naannoonni Somaalee bakka tokko tokko rooba argatee Finfinneen immoo itti bultee haa xiqqaatu haa guddatu rooba bareedatu roobaa bulee maaltu sitti dhagahame? Hedduu gaariidha. Wanni mallattoo nuun kennine kaleessa hedduu oowwaa ture bara magaalaa. So ganama yeroo kan rooba argine hedduu gaariidha. Baay'ee gammachiisaadha. Bakka bishaan xiqqoon argame kanatti rakkoodhuma uummanni biyya kana irra ture irraa keessumaa Booranaa fi naannoo Somaalee gammoojjiin Gujii irra ture irraa ka'ee roobuma xixiqqoo jiru kanarraa cicimmifatanii loon isaanii rakkoo dhalate kana karaa ittiin furataniif gammachuu nutti dhagahame Somaanii ibsuudha fi kan waa'ee roobatiin baay'ee nama gammachiisa. Hoggaa almost fulbaana as takkaa roobeen beeku gara baatii 6-7 ta'eera kanumaafan kana kaase daawwattoota keenya akkam jirtan bakka jirtan maratti nageenyi keenya sinaa dhaqqabu kan irra haasa'aa jirru Prime Mediaadha. Prime Media keessaa immoo sagantaa Malkaa Marii jedhudha. An Baarantuu Gadaati jaalli kiyya kan waliin sagantaa kana qindeessinee qopheessinee gara keessan dabarsuudhaaf jirru immoo Jawaar Adamii haga xumura sagantaa keenyatti nu faana bu'uun hordofaa isiniin jenna. Akkuma kanaan dura mata duree adda addaa irratti marii gaggeessina. Mata dureen keenya irraa baay'ee jajjabaadha. Kanaafuu hanga xumura sagantaa keenyatti nu faana bu'uun yaada qabdan karaa fuula Facebookii keenya, karaa YouTubeii, karaa bilbilaa, karaa iimeelii nu erguu dandeessu. Warri Facebookii fi YouTubeii ilaaltan immoo share walii godhaati. Akka yaadni keenya kan asii dubbannu kun uummata bira warra karaa adda addaatiin laaluu hin dandeenye bira akka ga'u godha. Warri saatalaayitiin ilaaltanis immoo bilbilaan yaada keessan nu dhiyeessa. Hundumaafuu hanga xumura sagantaa keenyatti nu faana bu'aan isiniin jedha. Jawaar. Egaa akkuma jedhee mata duree jajjabaa hedduu qabna. Hedduu sana keessaa tokko lama irratti sirriitti bilcheessinee dubbanna jenneetti abdii qabna. Addatti immoo mata dureen tokko uummata Oromootiif yeroo ammaa kanatti akka malee barbaachisaa akka ta'e irratti dubbannee jirra. Waanuma anaaf si irratti dubbanne sana immoo daawwattoota keenya biraan ga'uun dirqama keenya waan ta'eef mee maalirraa haa kaanu maalitti adeemna? Akka odeessaatti waanuma lamaan takka jechuu barbaadani keessattuu waa'ee qabxii barattoota yuunivarsiitii itti seenan ilaalchisee yaa'itu ture. Gaddalee irratti mareenee ture naafsi. Sanga ministeera barnootaan mirkaneessee jira. Qabxiin jijjiiramee hin jiru. Waan jedhu dhageenne sanumatti quufna jechuudha. Garuu yaa'iin inuma jira namootiin karaa adda addaatiin akka waan uummata naannoo tokkoo addatti baasanii dhiibbaan irratti godhamuuf deemutti odeeffama. Ministeerri barnootaa gaa ministeera guddaadha. Instituushinii guddaadha. Seenaa bara dheeraa biyya kana keessatti qaba. Caasaan isaa hedduu bal'aadha. Sadarkaa federaalaa irraa kaasee bakka hunda jira. Dameelee adda addaa qaba. Waan namni tokkoo fi lama murteessuu miti. Ministeerri barnootaa ministeera hayyootaati. Ogeessotaatu hayyootota achi keessa jira. Waa hundaa wanni yookaan murteessan ta'e qorannoo irratti hundaa'anii gamaa fi gamana laalanii murteessan jechuudha. So namootiin waan akkanaa kana dubbiin isaaniif hin galle waan kan akka siyaasaatti jijjiiranii dantaa siyaasaa ittiin guuttatuuf yeroo olii fiigan argina. Sun immoo milkaa'u dubbiin siyaasaa fi barnoonni siyaasaa miti. Barnoonni jireenya eenyummaadha jechuudha. Genereeshinii ijaara dhaloota ijaara kana siyaasaatti itti dhimma bahuun waan barbaachisaa miti. Suni waanuma yeroo gabaabduudha kanarratti akkanuma jenna. Karaa biraatiin waa'ee qaaleensi jireenyaa gaawwanuma guyyaarraa guyyaatti namni irraa dubbatu qabu. Biyya kana keessa qofa osoo hin taane sadarkaa addunyaatti waa hedduu dhageenya. Qaaleensi jireenyaa hedduu keessattuu namooti galiin isaanii hedduu gadi bu'aa ta'e warri harka qalleeyyii jedhaman hedduu miidhaman kana keessatti qaaleensa jireenyaa keessatti kuni ammas deemaatuma jira. So kan mootummaa qofa osoo hin ta'in abbootiin qabeenyaas haalli addunyaas waan kanarratti argitee dhiibbaa of danda'e qaba. Qaaleensi jireenyaa fi argitee
wanni jiruudhaaf mijaa'aa hin taane tokko rakkoota akka jiru argina. So kana yaada irra kennita kanaan alatti wanni aan bal'inaan irra dubbachuu barbaannu akkuma hundi kenna beeknu paartiin badhaadhinaa yaa'ii isaa godhate yaa'ii isaa jalqabaa godhate hoogganoota isaa filate caasaa isaa diriirsee heeraa fi seera isaa xiinxalee laalee haaromsee as bahee hojiitti bobba'ee jira. Ibsa ejjennoo qabxii ja'a qabu baasanii hojiitti bobba'anii jiran. Kun dhaaba biyya kana bulchaa jiru jechuudha. Dhaaba guddaadha. Dhaabni kun humna guddaa qaba argaa jirra. Biyyi tokko immoo dimokiraasiin biyya tokko dhaaba tokko qofaan hin ijaaramu. Dhaabotiin maltii paartii jedhamu dhaabotiin lama sadi barbaachisaadha. Akkuma kanaan odeessi dhagaa jiru dhaabni akka KFO Koongireesii Federaala Oromoo isaanis kora godhachuuf akka qophaa'aa jiran dhageenya. Addi bilisummaa Oromoos waan akkasiitu odeeffama. Addi bilisummaa Oromoo kun walii kam waan jedhullee tarii wal gaafannaa sun kaasuun barbaachisaadha barbaachisaa miti waan jedhu. Dhaabotiin Oromoo kabiraas ni jirani kora godhachuuf jirani kanarra dubbanna. So gaariidha ani isa xumuraa kanatu dubbii keenya ijoo har'aati isarratti bal'inaan dubbannaa sa'aatiin keenya inni guddaanis isa fudhata maaliif jiruuf jireenya walumaa gala waan kaafne jireenya qaala'insa jireenyaa jennu maalaa jennu rakkoo siyaasaa jennu rakkoo maalaa jennu namni wal ta'ee yoo biyya tokko keessatti nagaan argamee tasgabbiin argame furmaanni waaraan dhalachuu danda'a. Haa ta'uti isa bira oduun ga'iin waan amma calqabarra kaafte waa'ee ministeera barnootaa sanaan wal qabatee Dr. Biraanuu Naggaa akka shira dalageetti ololli gaggeeffamaa jiru hin jira. Namni tokko ministeerri dhuunfatti shira barnoota biyya tokkooti irratti instituushinii amma kaafte hedduudha. Akkasuma of danda'ee instituutiin higher educationii kophaatti jira. Higher educationii kan maatirikii kana kophaatti fudhachiisu jira. Inni abbaa qaba. Sana keessatti immoo ministeerri barnootaa kun guddaadha. Ministeerri deettaa hedduudhaan gaggeeffama. Ittaanaan isaanii Dr. Saamu'eel Kifleellee kaleessa ibsa kennaniin akkuma atu amma jette kana gama kanaan qabxiin gadi buufnu hin jiru. Gaafiin nullee kan irratti mari'achaa ture oduu qabxiin xiqqoo gadi rakkoodhuma jirurraa ka'amee ka jedhuudha. Amma isa bira darbamee gara siyaasaatti jijjiiramee maaltu odeeffamaa jira biyya kana keessatti akka waan Dr. Biraanuu Naggaa Profeesar Biraanuu Naggaan dhiifama shira wayii saba ta'e wayii irratti haasa'uu dalagee wayii irratti yookaan hojjete wayii haasa'ama. Kuni waan bishaan hin kaafne siyaasa gandaa siyaasa mandaraa agam akka siyaasni biyya kana gadi bu'ee namoonni tokko gadi bu'anii holola mandaraa holola bishaan hin kaafne holola qoratamaa mirkanaa'ee hiikootti hin kennamne holola mandaraa haasa'an argaa kanarratti waan baay'ee waan dubbannu hin qabnu. Ani Profeesar Biraanuu Naggaa waa'ee maatirikii keessa seenanii dhuunfaadhaan kana baluu jijjiiri kana baluu akkas godhi instituushinii hayyoonni kumaatamaan keessatti hojjetan keessatti oduu akkasii odeessuun waan faayidaa qabu. Haa ta'uti immoo gowwaan tokko waan jiruuf dhugaatti fakkaatee kan holola kana oofu waan jiruufi isuma sanarraa uummanni akka of eeggatuufani kana kaasa. Rakkoo siyaasaa rakkoo adda addaatiin qabxiin gadi barattoonni sammuu isaanii jeeqamee qabxii gaarii finneen gaafii tokko xiqqoo gadi nu buusan waan gaarii nu irratti mari'anneera. Ittaansinee waa'ee qaala'insa jireenyaa jennu sana baay'ee guyyaan oduurraa dubbattee waan nama nuffisiisuu miti. Biyya kanatti rakkoon isaa maalinni manni qaaliidha, nyaanni qaaliidha, uffanni qaaliidha. Wannummaan waluma faana qaala. Amma kanarratti waan hedduu haasa'uu dandeenya yeroo biraa atillee itti dabalamtee biyya adda addaa keessa turteetta seenaa biyya adda addaa aadaa yookaan jireenya biyya adda addaa ni beekta. Amma ta'etti waan irraa hubannu qabna. Yoo wanni tokko qaala wanni tokko gadi bu'a gatiinsa. Biyya kanatti hundumatu wal faana qaala. Amma jireenya mana jireenyaa kanarratti osoo daandiin tolee mootummaan daandii sirreesse waa inooti namni dhaqee hoolotatti maaliif galee achirraa daqiiqaa 5 daqiiqaa 4tti dhufee magaalaa kana keessatti naannoo sanaafis gaariidha mana achitti kireeffatee jiraachuu danda'a namni sabbata amma asii kaatee buraayyuu dhaquudhaaf adaamaa dhaquutu irra salphata. Kiraawudii diinsa asii sabbata dhaquurra adaamaa dhaquu irra salphata. Kana karaa ittiin furamu yoo barbaade mootummaani bulchiinsi magaalaa Finfinnee isaa bulchiinsi naannoo Oromiyaa nama naannootiifis gaariidha. Namni sululta irraa dhufee hojjete asii Siinaa Dabra Biraan irraa dhufee hojjete
rakkoo ituun qabu tiraanspoortiin konjekshiniin amma jiru kan akkatti nama kiraawudidii keessa galchu kun yoo furmaata argatee kana godhuudhaaf immoo gaa piroojeektii hedduu barbaada. Kondominiyeemii ijaaruurra magaalaa kana keessa tarii isa fooyyessuu santu walitti dhufeenya naannoo kanaatis cimsee naannoonis bu'aa Finfinnee irraa argataa kan jedhus gaafidha. Isa yeroo biraa irratti mari'annaa. Qabxii ijoon amma dhaaboleen Oromoo kora godhachuudhaaf jiru. Isaan keessaa tokko godhateera. Dhaabbanni nama biyya bulchaa jiru jechuudha. Badhaadhinni koree giddu galeessaa filatee akkasumas executive committee filatee biyyas bulchaa jira filannoodhaan jechuudha. Amma immoo KFO dabalatee akkuma atu jette adda bilisummaa Oromoo akka kora godhatu gaa boordi filannoo ajaja dabarseera dhaabolee hedduudha fi akkasumas immoo onan kan jedhu Oromoo natsaannat niqinnaaqee afaan Oromootitti akkamitti akka hiikamu hin beeku. Sochii bilisummaa Oromoo. Sochii bilisummaa sochii. Okay, I don't know. Kun baay'eedha. Waa'ee dhimma Oromoo qofaa miti kan biraallee numa jiru. Nu waanuma Oromoo irratti mee haa xiyyeeffannuuti. Calqabarra waan kaafte tokkotu jira. Dhaabni biyya bulchaa jiru badhaadhinni kophaa isaatti ammamuu yoo gaarii ta'e, ammamuu yoo cimaa ta'e, ammamuu yoo hayyootaan guutame, ammamuu yoo waaqaa gaditti lafaa olitti dhaaba malee kootaatillee yoo ta'e kophaa deemuun furmaataa miti. Gara diktaatarummaatti nama oofaa kan jedhu karaa adda addaatiin isin kaatis waan irraa kaafte qabdaati. Waan kana anillee akkasumatti allaala. Dhaaboleen kun kora godhatanii jabaatanii cimanii yoo gadi ba'an uummata biyya keessaa warra bulchaa jiran kanaaf furmaata tokko maaliif yoo tokko si miidhe tokkotti iyyatta. Yoo tokko si miidhe tokko filatta. Waggaa dhufran afran kanatti dhaabni badhaadhinaa biyya bulchaa jira. Miidhaa inni geessise sana dhaaboleen kun kora godhatanii cimanii yoo as ba'an miidhaa akkana nurraan gahee jettee ka'ee gareetitti filachuu dandeessa. Yoo amma KFO jennuun adda bilisummaa Oromoo jennuun dhaaboleen biraa biyya bulchaa jiraatan ta'e miidhaa inni amma bulchiinsa isaa keessa sirraan gahee dhaaba badhaadhinaatti matteet yookaan kanattiin maqaa isaa kana godhe jettee waan barbaaddeen yakkitee yakka waan jedhu sana gatiifii jechuu kiyyaa miti waan jiru lafa gootee badhaadhina filattaa jechuudha. Seerri addunyaarra jirus kanuma. Ameerikaa soo fudhanne kanuma Awurooppaa soo fudhanne biyya dimokiraasiin keessatti dagaagee jechuudha. Akkasittan hubadhaati ani ciminni dhaabolee kana baay'ee barbaachisaadhaan jedha. Hedduu barbaachisaadha. Ciminni dhaabotii morkitoota wanni barbaachisuu fi nama dhuunfaatiif yookiin garee dhuunfaatiif osoo hin taane heegaree uummataatiif hedduu barbaachisaadha. Feetu dhaabni sun KFO ta'a, ABO ta'a, waan biraas ta'a, dhaaba haaraa amma booda ijaaramu ta'a. Garuu akka Oromootti uummanni Oromoo filmaata qabaachuu qaba. Yoo kunnaa ta'e yoo kunnaan taane kunnaa ta'a jedhee waan keessaa filatu qabaachuu qaba. Wanni keessaa filatu wanni lamaa sadii yoo hin jiraatin immoo filannoon hin jiru. Yoo filannoon hin jiraatin immoo dimokiraasiin hin jiru. So kanaafi Oromoon keessattuu waggaa 50 dabre kana wanni qabsoon godhamaa tureef biyya dimokiraatawaa taate ijaaruuf. Biyya dimokiraatawaa taate ijaaruuf immoo caasaaleen dimokiraasii barbaachisaadha. Caasaaleen dimokiraasii sun keessaa tokko immoo dhaabotii siyaasaati. Dhaabotiin siyaasaa kun karaa nagaatiin ajandaa isaanii uummatatti ibsatanii akka dabareedhaan filannoon geeggeeffamaatuma jenereeshinii dhaloota itti aanuu fi sirna akkasii siistama akkasii Oromoon dabarsuu danda'u qabna. Yeroo himamu dimokiraasiin Oromiyaa keessatti bu'uureffame jennaan miti akka sirna gadaatti. Gadaan dimokiraasii Oromooti. Dimokiraasii Oromoon bara dheeraaf ittiin wal bulchaa ture jechuudha. Uummata sirna akkasii keessaa dhufne taane dimokiraasii kana wallaaluun hedduu waan nama rakkisu jechuudha. Dimokiraasii jechuun immoo dimokiraasii seera of danda'e qaba. Seeraan ala ta'uu jechuu miti. Dimokiraasii jechuun immoo abaarsa jechuu miti. Dimokiraasii jechuun mirga namaa dhiibu jechuu miti. Kanarraa hunda kan walaba ta'anii akka ilaalcha kiyyaatti dhaabotiin Oromoo amma KFO'n ibsa akkasii baases very good. Anna hedduu garuu kora godhatanii ulaagaa
dhaabni diimokiraatawaa ta'e tokko guutuu qaban. San qofaa miti biyya kana keessa Oromoo qofaa miti kan jiru. Sabootiin adda addaa uummanni adda addaa biyya kana keessa ni jira. Akkamitti uummattoota kaanis hammannee mirga Oromoos kabajsiisnee mirga namootii kaanis akka kabajamu godhuu dandeenya waan jedhu irratti ijaaramuu danda'u qaban. Akkanumaan akka Oromoo qofaatti ijaaramanii yoo dhufan tarii miidiyaadhaa fi waan tokkoof ni tolafaa ta'a. Garuu practically yeroo lafarra buute yeroo lafarra hojiirra ooluun hedduu nama rakkisa. So kanaafi dimokiraasii ijaarra. Dimokiraasiidhaaf qabsoo goone bara dheeraa yoo ka jennu ta'e multi party system isa jedhu san paartii siyaasaa tokko oli hawaasa qabaatu uumuu danda'u qabna. Isaanis badii ammaan dura dogoggora ammaan dura ture hundarraa baratanii kafaa'us ta'e abaa'us ta'e dhaabni biraas humna dorgoma ta'anii as bahuu danda'u qaban. Sirna qabaachuu qaban, naamusa qabaachuu qaban. Akka kanaan dura callisaniituma ganda keessa deemanii nama arrabsu, maqaa namaa xureessu, gosa namaa arrabsu, saba namaa arrabsu osoo hin taane siyaasaa fi siyaasa qofarratti hundaa'anii ajandaa siyaasaa design godhanii lafa kaanii uummata ofii keessa seenanii naamusaan osoo uummataaf uummata walitti hin buusin osoo nama arrabsin nama dhuunfaa namootii mootummaa hojjettoota mootummaa osoo hin abaariin hin arrabsin hin alagoomsin warra paartii biyya bulchaa jiru osoo hin abaariin hin alagoomsin qooda isaanirraa eegamu biyya kana dimokiraateessuu fi qooda isaanirraa eegamu gumaachuu ni danda'an. Yoo argite bifa kanaan ijaaramanii seera akka dhaabaatti ofii ijaaraman dhaabotiin hundi isaaniitu abaa'os ta'e kafaa'oo yeroo ajandaa siyaasaa sagantaa siyaasaa isaanii ilaaltu waanuma gaarii jedha. Garuu yeroo gara hojiitti dhufu waan jijjiiramu qabu akka biraatti wanni sun yeroo lafarra bu'u argina seera isaan lafa kaa'atanis kabajanii lammaffaa seera biyyattiis kabajanii biyyattiin seera qabdi. Biyya seera dhablummaa keessatti isaanuu dhaabatanii jiraachuu danda'anii mootummaanis hin jiru jechuudha. Biyyi tokko mootummaan qabaatiin immoo uummatuma miidhama. Uummatuma keetu rakkinnaaf saaxilama. Tokkoffaa seera ifii isaaniitti lafa kaa'an kabajanii lammaffaa seera biyyattii kabajanii sadaffaa seera boordiin filannoo baase kabajanii sadaffaa uummatuma ifiitu kabajanii wanni guddaan uummata ifii kabajuudha. Uummatuma ifiitu kabajanii kora godhatanii hojii siyaasaa isa dhugaa isa nama aarsuuf isa nama alagoomsuuf hojjetamu osoo hin ta'in siyaasa isa dhugaa lafarratti hojjetamu akka qooda gumaachuu akka danda'anitti abdii qabasin jechuudha. Baay'ee bareedaadha. Amma biyya kana keessatti wanti taajjabaa turree fi dhufne beektaa yeroo tokko siyaasa jechuun nama arrabsuu, siyaasa jechuun nama jibbuu, siyaasa jechuun halkanii guyyaa nama mormu kabraa balaaleffachuu godhanii warra fudhatantu jira. Siyaasni ideoloojiidha. Waan adda addaatirraa akka dubbifnuuf akka hubannutti biyya waan kanaanis qaroomee fuulduratti tarkaanfatee dimokiraasii dhugoomsee irraayis wanti dhageenyu fi hubannu siyaasa jechuun hammachuu nama ofitti qabu malee nama alagoomsanii diinomsanii ofirraa baqachiisuu miti. Biyya kanatti garuu kan mul'ataa jiru tokko siyaasa jibbiinsaa, siyaasa tokko tuffachuu, siyaasa tokko arrabsuu, akkumaatu jette alagoomsuu kana argina. Seeratti buluu dhabuu, heeratti buluu dhabuu, kan ofii baasanitti buluu dhabuu jechuudha. Lammata immoo anatu hunda caalaa, anatu beekaa, anaa ol namni hin jiru, anaa ol beekan hin jiru jedhanii of guddisanii isa hafe xiqqeessuu kana agarra namoota siyaasa keessa jirra jedhan tokkorra. Hundarratti uni calaqqisa relatively calaqqisuu baachuu mala. Garuu rakkoon akkasii baay'inaan biyya kana keessa jira. Kan biraa immoo ideoloojii jala deemta yoo ta'e ati hoogganaa dhaaba tokko taate dhiifte dhimma deeggaraatii miti kun. Deeggaraan kan deeggaruu qabu dhaabasaa seera dhaabni sun irratti bu'uureffame ideoloojii dhaabni sun ordofta malee nama hin ordoftu. Amma yeroo baay'ee wanti mul'atu siyaasa Oromoo keessatti, siyaasa Oromoo qofas miti, siyaasuma biyya kanaa keessatti wanti mul'atu ati
aangorraa akka hin buune achitti si tiksu abbaan barbaade yoo namni si jala jiru tokko yaada bareedaa ideoloojii waan dhaaba sana tarkaanfachiisu yoo fidellee abaluu keenya kan jedhu tokkotu jira siyaasa Oromoo keessa. Abaluun keenyan kun maalin nama jala deemnamu dhaaba jala deemnamu ideoloojii dhaabni sun ordofu jechuu kiyya dhaaba jala deemnamu jedhu isa jala deemnamu nama dhuunfaa jala deemna dhaamma gaafin. Sababa nama dhuunfaa jala deemamuuf yeroo baay'ee dhaaba tokko keessaa yoo namni tokko bahu automaatikaalii dhaabni sun innaa diigamu agarta. Dhaabni sun bakka lamatti innaa cabu agarta. Mootummaan harka keessaa qabaachuu danda'a. Karaa adda addaatiin namoonni dhuunfaa harka keessaa qabaachuu danda'u ta'a diigomsa dhaaba tokkootiif jechuudha. But yeroo baay'ee namni tokko waggaa 20-30 dhaaba tokko ajaja. Dhaabni sun mootummaarraa jiraatu mootummaarraa jiraachuu baatu. Maali namatu keessa hin jirre sadarkaa si jechisiisutti. Isa kana keessa illee of baasuu danda'u jira. Ani nam tokko maaliif filatamnaan an rakkoo irraa hin qabu. Waggaa 30 dhibballee bulchuu umurii isaa taanaan an rakkoo hin qabu. Garuu namni sun kan achirra taa'ee jiru deeggarsa isaan malle argachuudhaan warra kaan irratti dhiibbaa godhuudhaan warri kun yoo mari'annee rakkoo kana furra hoo jedhan marii gochuu dadhabuudhaan dhiibbaa adda addaa garee achi keessatti ijaaruudhaan tokko rukutuudhaan irra ta'a. Yoo gara mootummaatitti dhufte akkam taatadha. Mootummaa keessa soo dhufte qawweessi harka dhufaa, horiissi harka dhufaa, waan hundassi harka dhufaa, tikatu si harka dhufaa, namoo biyya kanaatu hin balleessitaa jechuudha. Karaa adda addaatiin nama xiqquma siin morme hin rukuttaa jechuudha. Dimookiraasii jedhamu kana dhaaba keessatti calqaba yoo piraaktis goote gara mootummaattis yoo dhufte rakkoon egaa kun dhaabolee mormitootaa qofa keessatti hin mul'atu. Dhaaba biyya bulchu keessatti illee mul'ataa ture. Ukkaamsa meeqatu ture biyya kana keessa isuma waan ta'eef karaa adda addaatiin rakkoo keessa uummata kana baasuudhaaf qabsaa ture waan ta'eef kana kaas. Kanaaf kun yoo furame akkuma ati jettee mootummaa biyya bulchaa jiru dhaaba biyya bulchaa jiru cinaatti dhaaboleen siyaasaa Oromoo kun yoo immarji godhan yoo ka'an biyyaafis nageenya biyyaatiifis tasgabbiidhaafis filannoo argachuudhaafis uummataaf waan gaariidha jechuufan. Isaati diigumsa jettee sanarraa waanuma odeeffamurraa fakkeenyaaf amma warri adda bilisummaa Oromoo diigamuu isaaniitiif mootummaa komatan warra namooti mootummaa komatan yeroo hedduu mootummaan nu diige jedhan. Garuu akkasii miti dubbeen. Diigumsa isaaniif kan gumaacha guddaa godhate keessoo isaaniiti. Dhaabni tokko kumaatu jettee keessoo dimookiraasii keessoo yoo hin qabaatin hin diigama. Deemee diigamuun isaanii ol wayyaan irraa argina. Dargii irraa argina. Warri ammas yoo keessoo isaaniitti dimookiraasii hin qabaatin carraba santu isaan mudata. Tokkoffaa diigumsa isaaniitiif wanni gumaachee dimookiraasii dhabuu keessoo isaaniiti. Abbaa irrummaatu achi keessa jira. Amma aangoo fa'aa jedhama. Fakkeenyaaf amma warri namootiin hedduun komatan waggaa 20 fa'aa aangoo irra taa'ee jedhan hoogganaa dhaabaa adda bilisummaa Oromootiin. Namni kun aangoo wayituu hin qabu. Sila aangoo hin qabaate wannumaan amata waggaa tokko oli mana keessatti guramuuf hin jiru. Aangoo miti. Siigalee wanni achi jiru maal inni akkaataa argite keessoo dimookiraasii dhabuurra kan ka'e sirna dhablummaatu ture jechuudha. Sirni dhablummaan sun deemee isaan diige. Inni lammaffaa tokkummaa keessoo iyyuu hin qaban. Namootiin dantaa adda addaatiin walitti dhufan akkumatu jettee namni gariin nama laalee achi keessatti miseensa yookiin deeggaraa ta'a. Namni gariin kaayoo dhaabni sun irratti ijaarame laalee miseensa ta'a. Namni gariin garee laalee miseensa ta'a. Garee achi keessa jiru ganda kennatu waan kana hooggana. Eebeluu nama kenna jedhee ifa argitee wannoota jechuudha. So kanaaf keessoon isaanii tokkummaa waan hin qabneef kanatu isaan diiga malee harki mootummaa hujii argitee dhugumaan yoo harka alagaatiin eksternaalii dhiibbaa irratti godhamuun yoo diigaman ta'e duraanuu keessoon isaa argitee akkuma jenne isaanii dimookiraasii keessoon qabu tokkummaa keessoon qabu sanirratti dabalee immoo diinaa fi fira addaan baasanii baruunuu rakkoo guddaa ture jechuudha. Uummata hunda argoomsitee uummata hunda diina goote biyya kana keessatti dhaaba siyaasaa taate politika biyya kana keessatti hojjedhu yoo kajettu ta'e uummata biyya kana keessa jiraatu uummata tokkoon wali bu'uun qabdu diina godhachuun qabdu. Dhaabotiin gariin kan maqaa Oromootiin socho'an diinni isaanii guddaan Amaara. Uummanni Amaara diina ta'uu hin danda'u. Uummanni tokko uummata kaaniif diina ta'een beeku biyya kana keessattis yeroo namooti uummata san keessaa bahantu
diina walitti ta'an malee uummanni akka uummataatti diinatti farrajamuun qabu ilaalcha akkanaatu ture. Kun gargara biraatiinis ni jira. Namootiin dhaabotii Amaaraa maqaa Amaaraatiin ijaaraman waliigala Oromoo diinoomsaniituma yeroo lafa kaa'an argina. Dogoggoroma asitti dalagamitu achis jira jechuudha. Diinaaf fira addaan baasanii beekuu dhabuun naamusa dhabuun. Dhaabni tokko miseensi isaa caasaan isaa yoo naamusa hin qabaatiin yoo sirna hin qabaatiin yoo namni hundumtuu hojii isaa beekee qooda isaa beekee hin hojjetin diigamuun isaan oolu. Rakkoon guddaan kana waa'ee amma sabaaf sablammoota biyya kana keessa jira. Ofitti diinoomsuun wanni dhageenyu waan hedduu nama gaddisiisaati wanni argaa turres jechuudha. Kan sana hunda dabalatee immoo Oromooyyuu ofirratti diinoomsuun. Oromoo kanayyuu Oromoo gara tokko diina gochuun yeroo adda addaa qabsoo Oromoo keessatti dhaabotiin Oromoo keessatti argaa ture. Uummanni ganda kana diina kenna jedhanii yeroo itti murteessantu ture jechuudha. So kun isaan diige deemee isaan diige. So rakkinnoota akkanaatu jira. Wanni argitee amma waan kanarraa baratanii akka qabsoon biyya kana dimokiraateessuuf yoo akka qabsaa'an ta'e mirga uummata Oromoo akka kabajamu barbaanna yoo ka jedhan ta'e uummanni Oromoo biyya isaarratti nagahaan jiraachuu qaba. Uummatoota isa ollaa jiran waliinis nagahaan jiraachuu qaba yoo ka jedhan ta'e akka ammaan duratti deemaa turan sanitti deemuu danda'a nama booda. Haallis jijjiiramee jira. Dhaloonni jijjiiramee jira. Mootummaan dur ittiin lolaa turre mootummaan Dargii hin jiru. Mootummaan Minilik hin jiru duraan dursee namni har'allee Minilik waliin qabsoo godhaa jiru jira. Dhaabotii siyaasaa sagantaa siyaasaa isaanii yoo kanaaltu ta'e kan jalqabu Minilik irraa jalqaba. Minilik lubbuudhaan hin jiru. Sirni isaa hin jiru. Sirni Haayila Sillaasee hin jiru. Wayyaaneen hin jiru. Warrummaan amma aangoo harkaa qabu kun paartiin badhaadhinaa deengadda koora godhatan. Warri sun ilaalchi isaanii, caasaan isaanii, adeemsi isaanii koraan dura turesanii miti. So haala qabatamaa amma lafarra jiru kana waliin dhaaba walgeetu ijaarratanii yoo as bahanii ka hojjetan ta'e dhugaa dubbachuu fi dimokiraasii biyya kana keessatti ijaaruuf gumaacha guddaa godhuu danda'an. Yoo kanan taane ammallee sirna dhablummaa santi itti fufu uummatuma Oromoo gaagaa deeman waan jedhu itti dabaluu fi dhugaadha. Kana keessaan ba'amu taanan akkuma nama dhoqqee dhiitu achuma keessatti dhiitaa ooluu ta'a. Darbee wanti ka'uu fi akka ragaattis information karaa adda addaatiin argannu miseensi tokko achittis birattis miseensa ta'e dhufee immoo asittis miseensa ta'a. Asxaa tokko ittiin innaa waltajjii bahu agartaa. Egaa dhaaba asxaa keetii yookaan alaabas jechuu dandeessa. Asxaadha jedhama. Alaabaan kan biyyaati. Asxaa kee fudhateet akka asxaa isaatitti innoo itti fayyadamu fa'aa argita. Miseensi tokko har'a si bira jira. Jijjiirrachuun dhaaba uumaa miti. Kun amantii miti. Kaleessa kanas turte dhaabni sana caalaa fooyyee qabu fi yaada sirriitti keessatti ibsattu yoo argame kan KFO keessa ture ABO kan ABO keessa ture gara KFO kan gara badhaadhinaa yoo deeme rakkoo qaba jedhee yaadu. Kuni dhaabolee gurguddatan biyya Ameerikaa keessattis namni dimokiraat ture gara riippaabilikaan deeme yeroo itti filatamu yeroo itti hojjetu agarra. Biyya kanatti akka yakkaatti ilaalama akka gantuu maal jedhu maqaan hin jiraame walii baasuu wal arrabsuu duratti jenne sana waan garuu immoo yeroo tokkotti dhaaba lama keessa asis fakkaatanii achis fakkaachuun sun tokkoffaa jabina dhaaba tokko diigaa balleessaa inni sun sirnaa miti seeras miti. Lammata immoo karaa adda addaatiin sagantaa dhaaba tokkotti irratti asxaa dhaaba biraa qabatanii bahu sagantaa dhaaba biraatti asxaa dhaaba biraa qabatanii bahu namas confuse godha beektaa. Sirriitti gadi jabeessee kana dubbachuu barbaadu kan biraa maalinni dhaaboleen Oromoo mirga Oromootiif akkuma qabsaan mirga sabaaf sablammoota biyya kanaatiifis qabsaa'uu dirqama qabu. Ati yoo mirga Oromoo dubbattu mirga saba biraatillee karaa kabajeen ta'uu danda'uu qaba. Yonnaa mirga Oromoo innaa dhimma Oromoo innaa aadaa afaan seenaa Oromoo dubbattu seenaa nama biraa karaa ittiin xureessuun xiqqeessuun ta'uu hin qabu. Aadaan illee akkasii afaan illee akkasii. Yeroo tokko namoonni bilchina siyaasaa hin qabne kan akkanumatti waliin dha'iinsa gaaf tokko yookaan immoo iyya gaaf tokko waca gaaf tokko feesbuukii maalii barbaadan
saba wayii arrabsuun akka duratti jetti sana Minilik arrabsuu maal arrabsuu udeeun keera amma Minilik hin jiru lafa kanarra namoonni waa'ee Minilik kan haasa'an jiraachuu danda'u ta'a. Sadarkaa isaanii deebi'uutti deebisuu waa tokko. Balaa Minilikiin garuu saba ta'e wayii duubatti maqaa kaasuun arrabsu kanaanis immoo wannoo biraa uumuun kiyoosii biraa uumuun which is waan bara kanatti jaarraa kanatti namarraa eegamuu miti. Jabinni dhaabolee Oromoo akkaan barbaachisaadha. Jabinni kun nageenya irratti hundaa'uu qaba, tokkummaa irratti hundaa'uu qaba. Oromoo qofaa miti tokkummaa saba biraa waliin qabnu irratti illee jechuudha. Dimokiraat ta'uu irratti hundaa'uu qaba. Lammata seera fi heeratti buluu irratti hundaa'u kan mataa isaaniittis haa ta'u kan biyya kanaafuu kana irratti hundaa'an hunda keenyaafuu abdii ta'uu kan jedhu yaada qaba. Qabxii maayii tokko waan ati kaasterraa dhaaba kana wal keessa laaquutu jira. Amma ni argina kafaa ofii abaa'oo hedduu wal keessa laaqatan. Kun waan irraa maddu qaba. Ani tokkoffaa wanni isaan irratti wal dhagahanii nama diina jedhan sanarra wal dhagahan. Inni kaanis ebalu diina isaati, inni kaanis ebalu diina isaati. So saniif jecha diina san kan diina jedhan san aarsuudhaaf jecha yeroo hujii isaanii wal keessa laaqatan argita. Kun immoo sirna dhablummaa isaan keessatti uuma. Yoo dhugumaan jarri kun ajandaa tokko qabaatan, kaayoo tokko qabaatan, uummata tokkoof dubbatan, silaa dhaabuma tokko ta'anii hoggana tokko filatanii as bahuun waan bareeda ture jechuudha. Garuu yookiin dhaaba tokko hin taane yookiin dhaaba lama hin taane uummatas confuse godhan ofiifis confuse ta'anii maayyiin isaanii firii hin qabu, firii argisiisuu hin danda'u. Maaliif caasaan irratti walii galamiin jiru caasaan qabu namni tokko yoo caasaan qabaatiin yoo miseensa itita ka caasaa san hujii caasaa san keessatti raawwatamu lafarratti buusee baatee kan deemu. Yaa lafarratti buusee hojiirra oolchuu danda'u. Miseensa akkasii yoon qabaatiin deemanii ummataaf ba'aa ta'an ummataaf rakkoo ta'an jechuudha. Deemnee maayyii irratti waggaalee 2-3 dabran kana ka argine maalinni jarri kun haala akkanatti wal keessa laaqamaa ta'e kanan yookiin dhaaba tokko hin taane silaa dhaaba tokko ta'anii waan bareeda ture. Dhaaba jabaa tokko ta'anii tarii dhaaba dorgomaa furmaata qabatanii as bahuu ni danda'an jechuudha. Sanis hin taane kanaaf ummata keenya hagam akka gaaga'an argaa turre fuulduraafis yoo waan kana hin sirreeffatin carraan isaan mudatu kanuma. Kanaaf argite akkuma waanuma reefuu siin jedhe san irra sii deebi'a akka ammaan duratti hin hojjennu yoo ta'an hojjechuun waanuma ammaan duraa san hojjetan jechuudha. Wanni ammaan duraa san bakkuma ammaan dura irra gahan san isaan geessa. So bifa haarawan caasaa haarawan dhaloota haarawan wanni guddaan dhaloonni jijjiiramee jira reefu kasiin jedhe. Dhaloota haarawan as bahanii dimokiraasii biyya kanaaf gumaacha isaan irraa eegamu gumaachuun iddoo barbaachisaadha iddoo galatamu. Gaariidha. Sa'aatiin keenyas gara dhumaatirra jirra. Yeroo baay'ee Dr. Abiy irra deddeebi'uudhaan waan kaasu tokko qaba. Tokko ta'aatii as baa kan jedhu. Tokko ta'a in a sense humnaan odoo hin taane wal ta'aatii humna tokko ta'aatii as baa kun biyya sin fayyada isinillee hin fayyada kan jedhu. Amma dhaaboleen Oromoo filannoon dura odeessan qabuun gara 18 moo akkas waan akkasiiti sanuu caaluu oolu jetteeti. Amma 18 kana fakkeenyaaf paartiin biyya bulchaa jiru kun filannoo injifatee jira. Carraa parsantii ta'e wayii nan kennaa jedhe namoota paartii morkattootaa keessa. Amma 18 kun yoo dhiyaatan ministeera 18 yoo kenne paartiin biyya bulchaa jiru kun ofii duwwaatti hafee jechuudha. Lakkoofsi ministeerotatu kanan caalu waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu tokko ta'uun suni maal barbaada? Tokko humna ta'anii as bahanii mootummaadhaanis immoo dorgomaa gaarii ta'uutu danda'ama. Qabeenya qisaasuu ni nafa. Waajjira 18 keessa taa'urra waajjira tokkotti makamtee kan hafeen biraanchii banachuu dandeessa. Tokkummaan immoo yeroo kamuu bakka kamittuu humna waan ta'eef gama kanaanis oduu laalame gaariidha. Wanni dhaabolee Oromoo laallatu kuni jechumaa fi hundumaafuu kanarraaf jenne asumarratti xumurreerra daawwattoonni keenyas kanuma hubachuudhaan waan jechuu qaban dhaabolee Oromoo kanarratti jechuudha yaada qaban
as dhiyaatanii waa jechuu danda'u Prime Miidiyaatti jechuudha karaa bilbilaa karaa imeelii karaa adda addaa jechuudha. Prime Miidiyaas immoo karaa gaazexeessitoota isaa gadi ba'ee dhimma kanarratti hinaasa'a yookaan irraa dubbata jennee abdii guddaa qabna. Malkaan Marii garuu waan har'aaf qopheeffate asumarratti goolabee jira. Kaameraamaanotaa fi teeknishaanota keenya guddaa galateeffanna. Ambaarantuu Gadaati kan na waliin ture immoo Jawaar Adamii. Sagantaan daawwachaa turtan Prime Miidiyaa jalatti Malkaa Mariiti. Hanga qophii keenyatti aanuun walitti deebinutti fayyaa fi nagaa keessanuu jiraadha. Nagaatti.